Marraa dhumaa tana fide dhimma master planii Finfinneetiin wal qabate. Dhimma master planii Finfinneetiin wal qabate waan ta'eef, master planiin kun maali jennee irra deddeebinee dubbachuu. Wayyaaneen wanni isa baafteef, wanni itti ciccitee irra nujjeeftee du'uudhaa deemtuuf maali? You can't sit there. Oromoon ammoo bahaadhiyaan, kaabaa kibbaan, xiqqaa guddaan maalumaaf dubbima master planii tana cichee ittiin ka'e ka jedhu tana irra deebinee wal yaadachiisuun waan barbaachisaa ta'eef, dhimma master planii hubachuun barbaachisaadha. Laaffifnee hoggaa ilaallu, akka wayyaaneen jettuu fi namoonni biraa jiranitti, master planiin karoora magaalaa Finfinnee guddisuu, naannoo san misoomsuuti. Dhugaa jiru garuu, master planiin isaan baafatan akkuma maqaan isaa ilaalutti karoora muummicha lafa Oromoo gabbattu, naannawa industirii jiruu fi magaalattii guddoo bira jiru, akkuma Finfinnee muranii fudhatanitti lafa san irraa muranii deemuudha. Waan lamaaf waan kana godhaa jiran. Tokko, lafa Oromoo naannoo san irraa buqqaasuudhaan, Oromoo achi jiru laaffisuudhaan, olaantummaa diinagdee saba isaanii ijaaruudha barbaadan. Kana hoggaa jiru ragaan hidhachiisuun barbaada. Hanga bara 2001tti, hanga gaafa addaan baqaqaniititti, mission takkaahuu ergamni TPLF Tigraay guddisuudha ture.